social media kana gubbaa obboleeyyan dila tokkoon qaba. Namni guyyaa tokko anas ni rakkadee waan erginaan ji'e yoo jiraate wallahi ni asaabanii ane. Sigalte hiriyoota hedduu qabna naaf obboleessi kiyya warra keenya wajjin turre kaarra Ameerikaa jiran ka Kanaadaa jiran ka Austraaliyaa jiran isaan san silaa namni nama wajjin ture sanii waa himatu akka ilmaan haadhaa caala wal jaalachaa du'aa wajjin godhachaa gaddaa gammachuu wajjin godhachaa keenya wajjin turre isaan san caalaa silaamina dhiyaatee awwaatti maddu hin jiru mee guyyaa tokko anasiitu mee rakkadee na gargaaraa ji'e haajan isan kun amma fakkeenyaaf anuma rakkataa kan nama hedduu amana na bira jaleeffata. Ijoolleen iddootti dhalatan hin beekne tanii maqaa isaaniitu maqaa feesbuukaatiin faa malee maqaa sooshaal miidiyaa isaan itti fayyadamanii faa malee hin beekneetu amana na biraa qaba. Warra 500,000 na biraa qabuu jira, nama miliyoona na biraa qabuu jira, kan miliyoona ol qabuu jira, kan saniiga qabuu jira. Yoo xiqqaate gara nama 30tu amma kana amana na biraa qaba. Na biraa jechuudha. Kaniin garii isaanii amanaa isaanii katabee fi hangana na biraa qaban jee arraangan irraa fudhatanii hanganaaf jecha arraangan irraa fi hanganaaf jecha bifa saniin takka kannee fi warraan firraa fitee baalaansii isaanii duwwaa waliin gadi sammuu dabarruu dheertuu jira. Osuma irratti ulaaluu dandeessi jibbumaan amaanaa jeetiin wanna gubba qabadhee jira nootii gubbatti warra amaanaa na biraa qaban jechuudha. Amani gartaani amaanaa jira. Warri kun warra amaanaati. Ammoo warri duwwaa warra amaanaa isaa na biraa fidatan. Warri duwwaa akka gartu kun akkamatti warra amaanaa isaa na biraa fidatan. Duwwaa gartaani kun duwwaa gartaani gubba gadi irra baalaansii kun amma kana biraa qabu hangana qabu. Kun amma hangana na biraa qaba. Kunis hanganaa fi baalansiin isaa kun ammoo 100,000 hanganaa fi 100,000 hanganaa fi kun ammoo fixee jira. Kan ammoo hanganaa fi kanallee 300,000 fi maal gartaani waan amma na biraa qaban jechuudha. Hundi amaanaa kun hangana na biraa qaba warra amaanaa na biraa qaba warri duwwaa kun miliyoona qabu jira gartaa. Isaan kun amaanaa tana kan na biraa qabanii waan ajaa'iba sitti waliin beeynuuni. Wanni jabduun irratti kiyya kadhadhu amanaa tana faana irratti eegi amanaa tana faana irra jabeessi irratti haajamuu mala namichi kun borutti haajamuu mala iftaan itti haajamuu mala jabeesseetiifin amanaa isaanii galmaan gaaf warri amanaa na biraa qaban kun guyyaa takka rakkooti yoo dhagan beema dhageenya hajaani sooshaal miidiyaa irraa nuuf jiranii miti biyyoota adda addaa irra jiran ammas guyyaa tokko amanaa san nu ergi jenneeniiti if bira bubbulche jennee haragaan abbaanima yeruma isaan nu ergi jenitti hogguma san ergaaf yeruma isaan nu ergi jenitti hogguma san ergaaf. Warra amata lama maaleen isaanii bira turee jira kaama sadii bira jiru jira kadhiyoo tan biratti argatee jira yeroo isaan itti haajamu rakkoo dila kana qabaachuu wajjin maallaqa isaanii itti haajamu kana qofaa miti haa maaleenii gargaarsaan jedhamu na bira doktora Silee fi buleen teenya makii waroo nutti ergan miliyoona 3 daakuu rabbaafnee jirra wanti miliyoona 3 irraa hafe akkaawuntii teenya irra jira hanga ammaa jechuudha wanni miliyoona 2 fi nama bira geesse wanti miliyoona takka jala dhiyaattu abbaaf Afrikaa san bira jirti. Wanti miliyoona dhiyaatu akkaawuntii keenya irra jiru. Isaan saniin rakkataadhaan meeshaa isaan maallaqa isa erganiif amma anuu rakkataa san irraa tokko ta'ee jira bira akkasii barbaada. Aboo rakkoon isin uummata gargaarettanii maallaqa narra ergitanii mana na seente akkamiin eega amata bira kutee amata lama gee malee maallaqa san irraa yaabuni rakkadhee akkamii jee guyyaa takka isaan hin gaafanne mee nu gaafate ajaa'ani. Amaanaan san galma gahuu dhabuutu hanga ammaatti hirriba na dhorku jira. Doktora Silee kan isaan barreesseetiifin warra mootummaan nu dhorge bakka geessinu dhabne maalleen sun akkamitti taa'u jira gaa'e akka waan nuti laaffifne akkaawuntii irra deebinee akkan seene jeen itti himaadha akkaawuntii gubbaa taa'u jiru maalleen sun hanga ammaatti jechuudha. Osoo rakkoon dilli tunna jirtu maallaqa na bira jiru san mee akkamiin taa'anuu rakkadhee bakka rakkataa halee gargaaru isin maallaqa nu ergitanii san bu'eetiin jira hanga tokkollee ta'u waan hin gargaarsaaf itti fayyadamu irraa naa goodaa jee isaan hin gaafanneen baadha. San qofaa miti. Awurooppaa tanarraa nama hin beeknee jira amma amanaa na biraa qaban akka deeggarsaatti afooshaadha. Maallaqa erganii maallaqa sanirraa gaafa nu baddallee deemu uummata sadi midhaan binnee fi kana biratti hafe amma sadii dhuma furtan kana biraa fi ammallee jiru jira akkaawuntii biyyaarra hin tuqu maallaqa san maaliif dhufanii irra nagaafatu dandeen boru nagaafatu dandeen yeroo nagaafatan hin beeku yeroo isaan nagaafatanitti waan san bakka isaan itti erginaan janitti erguudhaaf qophii ta'eetiin akkasuma dhiisee ta'an baana rakkoo xiyyaa fi qabee amanaan nama na biratti hin baddu. Sooshaal miidiyaa kana gubbaa obboleeyyan dila tokkoon qaban namni guyyaa tokko anas ni rakkadhee waan erginaan ji'e yoo jiraate wallahi ni asaabanii ane. Sigalte hiriyoota hedduu qabna naaf obboleessi kiyya warra keenya wajjin turre kaarra Ameerikaa jiran ka Kanaadaa jiran ka Austraaliyaa jiran gariin isaanii Austraaliyaa irraa mana dawwalanii hedduu rifatanii yaa bunuti illee quba hin qabnu amma immoo lafaa kaanee jirra nurra laalii nu dhiifama nu godhe fuulduraatiif taa'ammaatiif ni jirra jedhanii amma dawwaluu ture reefuun tana atuuni beekta garii immoo maqaa siime isaan san silaa namni nama wajjin ture sanii waa himatu akka ilmaan haadhaa caala wal jaalachaa du'aa wajji godhachaa gaddaa gammachuu wajjin godhachaa keenya wajjin turre garaan nu raafamee addaan bahuu keenyaaf dadhabachaa imimmaan haqachaa addaan baane
isaan san caalaa islaamina dhiyaatee awwaattii maddu jiru mee guyyaa tokko anasiitu mee rakkadde na gargaara jee haajaan isaan sun wallahi takkaa jee min beeku jechuufis hin ta'u ammas najja baatee suma dhan harkaa baate malee jechuuf hin ta'u baana namaan waa gaafadhu dhabeetee miti namaan na gargaara ajuun dhabeetee miti namaan rakkoo xiyyatti madhu dhabeetee miti isiin dhabe hin dandeenye walumaatu hin dandeenye akkas jechuu sana na gargaara jechuu sanirra wallahi agabuu oolee bulee agabuu sanii akkasuma beelaayyoon deeraa na gammachuu malee na gargaara jee namatti haajamuu tana qabimarraa hin fedhu kumaan jalqaba irra siin jedhan jechuudha. Bifa sanii rakkoon xiyya narra turte jechuudha. Jireenya kana keessatti hanga tokkos uummata keenyaaf sagalee taanannee dhokachaa rakkachaa baqachaa turre biyya namaa turre egaa asitti deebines alhamdulillah rabbumaa tofiin nugee akka ani fuwaadhoo isuun akka rakkoo xiyya fi callisee irra ciisuun akka namni keenyallee itti himattu malee ifii siin beekne silaa siin jedhuun baana. Hojiillee eegaltee beekaa hojjechuudhaaf waa qabaachuu si feesi. Biyya tana gaafa galle waan ittiin hojii eegalan san waa harkaa dhabuun raasa maala dhabuun anaa liqii nama gaafachuu sodaatu kan namni wayii qabanna beeku anaa gargaarsa nama gaafachuu sodaatu kan namni ni qabanna beeku wannummaan hojii san ittiin eegalan waan hin jirre hojii san eegalan kan ammatti akkatti hin jiraame rakkoon nama akkanumatti taa'uu kan daleenye si galtee hamaatii qabu rakkoo akkamatti namaan gaan akkuma rabbii ittiin jiraachuu jirra malee keessa jirru kolfaataadha. Maadaraa jira kana guutumatti gaafii ta'eef nama na gargaaru hin dhabne anaatu na gargaara jeeni gaafachuu dadhabee jechuu barbaadeetti kana gaafeetiin beeku. Saad wallahi akka malee emooshinaalii ta'e nattuu dhaga'ame mee gaafii lammataa irratti ati yeroo hedduu rakkoo uummataa furuun beekamtu. Kan beela'ees, kan rakkatees, kan qoonqoo dhabees dhibiin ilaa jimma bindoo baddallee dayitee rakkoo uummataa furuun beekamu. Rakkoo ta'e furuudhaaf akkamitti rakkoo ta'e furuun yaaliin rakkoo ta'e irratti akkamitti hin hojjetine. Kana malees maadaraa guyyatti gosa biyya sadii fi lama deemtu kan inni ijaan argees. Maadaraa deemtu kana guutuu yeroo deemtu kiisha keetirraa baasaa anka gariitis konkolaataa kontaraata qabachaa yerootti akkasitti deemta. Mee rakkoo ta'e furuudhaaf akkamitti hin dandeenye kan uummataa furaa tanaan dhabe. Arroo so'aan rakkate wallahi rakkoo ta'e furuun guyyaa tokko natti hin fudhattu. Humnaan qabu hundaan sagalee sii tahee deeggarsa dachii dhiite bakkaan baasee rakkoo ta'e san furuudhaaf manatti hin qabu hanga rakkoo ta'e san furamtu. Akkuma naa agartu yoo rakkoo diiniif gabbee mana kiyyatu waan qabu. Malaangee udu shaytaan hin dhufin dura mizida jaaru fichi dhagee waggaa sadiin ichi fixe osoo mana kiyyatti hin deebiin ummata kiyya ka roga diiniin akka tokko jiru gaafaan argu akkamittiin keessaa gala jedhiin keessaa hafe ichuma taa'ee sagantaa godhaa hanga sheeka finnee qubsiifnutti ichi ture gaafa sheekni qubate baa isarra buufadhee biraa gale gaafa isaan kutan ammas ichi deebi'eetumaan akkasumatti jala dhukkaawee obboleeyyaniin qabutti iyyadhee mana karatti hafees xumursiisee alaa mana irraa fitee mana sana akka suuraa jala kaa'anii bareechee ta'ee gartee gaafa inni irraa dhumee sheekni galee keessa gattaa'e booda mana kiyya gaddee hanga hangasiitti ijoollee kiyya quban qabu. Gaafa gargaarsa uummataatiif deemnus ta'u uummata keenyaa dubbachuun nu deemtu. Sadiin dubbachuun nu deemtu. Obboleeyyanii nu deemtu. Teenya ammoo mee kan jetteef dubbatamu. Ni rakkatteettee kan barbaadee dubbattu. Ni rakkatteettee kan uummata si jaallatu kana qalbii qabsite. Rakkoo ta'e yoo dhageenye uummanni kun ni gala. Garuu rakkoo ta'e quba siin qabanne. Yoo itti himatte ni rifatan. Ummata kana rifachiiftee baay'inaan namni nu jaalatu miskiina waan qabne. Ummata yoo lubbuu isaanii nuu kan nuu taate malee wallaahi gara na balleessanii tokko baata jedhanii himmaan buuse. Ustaaza kalee tiyyaan sii kanna waan takka qarshiin sii kannu hin qabu siin jaaladhaan yoo bakka itti gurguran beektu nama gaafadhu naa hima kanaan jiru jira jedha mana barreessee jechuudha isaan. Isaan sanii garaa na balleessee uummanni na jaalatu ummata kanaa kana waan naa godhu hin qabu qalbii cabaa qalbii cabsuun hedduu natti ulfaatu. Namoota na dhiyaatan ka'ee rifatanii na lillahi jedhanii waan barreessanii ture rifatanii jechuudha. Akka waan musiibaan itti guuteetti dhiifamaan gaafachuu ture. Warri miidiyaa kun waa hedduu nama jalaa baasaa warri miidiyaan na jalaa waa baasee rakkoo xiyya ganda dhageessisee kabiraa ammas dhufee san dhageenyaan intarviiyuu na godhee haareetta sanirraa hamtuu ol baasee garaa isin balleesse dhiifama naa godhaa jeetiin dhiifama gaafadhee hin baane. Qalbii uummata kanaa cabsuu diddaaf rakkoo teenya miidiyaa irratti ol baanee hin himu namatti isin qal jennee dhoofannee deemnaan baana. Jireenya hawaasa keenyaa yeroo hedduu wanni yaaduu qabdu uummata kiyyaa maaliin godhee si'aachisuu qabu malee uummanni kiyya maal naa godhee yaada kee ta'uu qabdu gaafa akkas taate waa hojjechuun hin dandeessu uummata. Haayuun xiyya guddoon maaliin uummata haa godheeniif gaafadha malee hangam takkaan masjiida sagalee ta'ee gaareef madarasaa majlisa hangam takkaan uummata kiyyaaf gadhaaf waan naaf uummata kiyya kan ijaarsisuufis godhu sadaqaa ijaaree nuu ta'u
rakkataa meeqaan beela baase nama meeqaan gargaare nama meeqaa saba kiyyaan beelate waan kana kanaan na yaachisa malee hangam takkaan beele osoo uummata kanaa qabuutiin beele akkamittiin beelaa wanni akkasiin ajaajiba saniifin jireenya kiyyarratti xiyyeeffachuun anaaf hin ta'u sifaadhaaf taasila walitti dhiyaanna nan gaafattu malee osoo na gaafatte rakkoo tiyya sana ibaruu dandeessa na dhiyaatta nama na gaafatuuf takkaan garree kunoo barama ijoolleen takka obboleessa kiyya furqaan tokko hordofatan tokko astaanii na gaafatanii gaafa an itti uumaa gaafannaa mul'atan rifatanii isaan waan naa godhan Anuu rifadhe. waan naa godhan dhaban malee an namatti himee rakkoo tiyya amma namni waan hin konkolaataas qabu na si'a waan hin bakka jireenya ajaa'ibaa jiraatu na si'a sheemisfaa tokko yaadadha waan naan jee miskiinni gabbatu khayriin qabu gabbatin naan jee gaafa dura garaan kun nabboo jiru wallaahi siin jee waan garaan kun na godhe meetti madhiis ummata keenyaaf sagalee ta'u yoo mutti hooti ifii teenyaaf ammoo ganaas ta'e yoo ta'e sagalee ifii ta'uu garaan hin danda'u sanumaaf yaannee Obboleeyyan kiyya dhageessanii dubbiin guddattee farra irratti waan fe'an jettee arraan tana gaafiin attaateetiin waan kana fadhii malee ustaadni osoo kalees irra deddeebi'ee waa namallee gaafachuun fadhu ustaadni irra deddeebi'ee gaafii tana gaafachuu dhageessanii akka malee miila keessa nama galchaan arra ol beebuu illee dadhabeetiin of keessatti boo'e maaliifi imimmaan dhurra akkasinarraa dhangala'u san arraan tana keessa akka nama qalbi cabatti of keessa boo'e maaliif ustaadaan ilaarraa maalittiin quba qaba nama tujjaara nama jabaa kana anallee gargaara na gargaaru kana anallee waan naa godhaa ture yeroo nan fuularraa waggaa sadi dura rakkachaa ture fuularraa beekee kanaa godhaa ture ustaad yeroo waa naa godhu kana waa qabuunsa bakka ustaatu tujjaaraa soo ture dubbii akkuma dhageessan kana ustaanni gara laafummaa qaba malee tujjaarummaa sanii miti ustaanni nama jaalata malee gara laafummaadhaan waan qabu nama wajjin nyaata anarra wanni jechuu barbaadu namoonni wajjin jiraannu obboleeyyan wajjin oollee bullu hiriyoonni wajjin oollee bullu rakkoo tiyyan beekan maaliif jennaan rakkoo tiyya waan hin dho'ifadhu jecha ittiin mul'ifadhu gammadeetiin koollee wajjin taphadhee geggeessa kaka isi kiyya na laalachuu jiruun kaka isi kiyya na boo'u jiru kaka isi kiyya gaddana qabuun kaka qalbii qabni keessaanii jiruun gubbaa kanaan koollee seeqee geggeessa asoo wajjin ture rakkoo tiyya takkaan dhageenya. Osoo rakkoo tiyya dho'ifadhee deemuutiin rakkoo uummata tiyyaa itana yaachiftu rakkoo uummataa saniitu rakkoo tiyya mul'ifachuu fi namatti himachuu irraa illee na daangeessa jechuudha. Yoon gabbaa uummata tiyya kan beelaan sadaqaa karaarraa kadhatuun harkaa kan uffanirra dhumee carqaa'ee deemu kanaan harkaa kan dhukkaa'ee cittaa'ee deemu kanaan harkaa osoo kana gartuu rakkoo ta'e ati mana keessa galtu qabdu nama mana dhabee barandaa irra galu nama osoo gartuu kan mana namaa jala galu osoo gartuu akkaataan itti rakkoo ta'e himattu hin jiru waan ta'eef rakkoo tiyya himachuu hin dandeenye nama na dhiyaaturraayis kanarraa fagoo jiru kan yaadurraayis nama hundarraa rakkoo tiyya dho'ifadhee deema hatta haadha abbaan kiyyan beeka yoo na bira dhufan waa kanneetiin ofirraa geggeessa obboleeyyan kiyya yoo na bira dhufan rakkoo tiyyan beeka waa kanneetiin ofirraa geggeessa hiriyoonni kiyya rakkoo qaban yoo na bira dhufan waa kanneetiin ofirraa geggeessa namarraa faa fuudhee jechuudha. Hangas takkatti rakkoo tiyya tana dho'ifachuuf hin tattaafadhaa jechuudha. Sababa rakkoo tiyya dho'ifachuu kiyyaatii fi rakkoon tiyya narra turte malee uummanni kiyya na gargaaruu dhabeefi miti jechuudha. Yeroo hedduu wanni ati yaaduu qabdu uummata kiyya maaliin godhee si'aachisuu qaba malee uummanni kiyya maal naa godhee yaada kee ta'uu qabdu. Gaafa akkas taate waa hojjechuu hin dandeessu uummata. Haayuun tiyya guddoon maaliin uummata haa godheeniif gaafadha malee hangam takkaan masjiida sagalee ta'ee ijaaree madarasaa majlisa hangam takkaan uummata kiyyaaf gadhaafe waan naaf uummata kiyya kan hin ijaarsisuufis godhu sadaqaa ijaaree haa ta'u. Rakkataa meeqaan beela baase. Nama meeqaan gargaare nama meeqaa saba kiyyaan beelate waan kana kanaan na yaachisa malee